بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. تجريد صريح بخاري تكاشا حديثة 1561 رجرا guyyaan 21ffaa jiini sadaffaa barri 1444ffaa hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgida Oromoo karaa lamaa irraa darsite. باب فضل دور الأنصار. Baabu fadli amma sadarkaa manni ganda ansaaraatti dubbannaa jee. Gandummaan kunuu sadarkaa qaba. Ganda ibaluu jaan. Sadarkaa qabaatu warra ansaaraa itti dubbanna, gandummaa isaaniillee sadarkaa qaba. Ganda ibaluu yoo jedhan beektani hortee wayi ganda ibaluu, ganda ibaluu, manneen ibaluu. Naam. عن أبي حميد رضي الله عنه. ربي سرها جالته. عن النبي. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال. قال نجد. إن خير دور الأنصار. إن خير دور الأنصار caalaan ganda ansaaraa jedhe. فذكر الحديث. Hadiisa ni dubbate, ganda ebaluutu caala, ganda ebaluutu caala, ganda ebaluutu caala jee laakkaa ture qaraane dabarsin. وقد تقدم. Dabarsinee jedhe, amma qubaan qabnu jedha. Warri quba qabdan jirtanii shufeerin maallee quban qabu aya. ثم قال. Eeganaa ni jedhe. قال سعد بن معاذ. Sa'ad ibnu Mu'aaz ni قال jedhe. سعد بن عبادة. Sa'ad ibnu Ubaadaa ni jedhe. للنبي صلى الله عليه وسلم. Ergamaa rabbiitiin jedhe, maal jedhe? يا رسول الله. Yaa ergamaa rabbii jedheeni. خير دور الأنصار. Khuyyira ni caalchifamee jedhe gandi ansaaraa. Ganda ebaluutu caalee laakkaan ture rasuulli. فجعلنا آخرا. Lakkoofsa keessaa nuti booda aannee jedhe, ganda keenya booda maqaa dhooftee jedhe. Laallaakkee tokkoffaa gandi caalaa ebaluu caalaa ebaluu caalaa booda ka ta'een ganda isaa kan ganda keenya booda aansitee jee. فقال. Faqaala ni jedhe rasuulli. أوليس بحسبكم؟ Saka isinii ga'u hin taane jee. Akkami booda lakkoofte ganda keenya ganda caalaa booda warra irra warra laakkam jennaan saka isinii ga'u hin taane. أن تكونوا من الخيار. Warruma caalaa keessa laakkamuun isiniif hin taane jee, ammaaf tokkoffaan taane eega caala jedhanii boodallee taate laakkamteemi jedhee warra filatamaa ta'uu keessatti isin hin ga'u jedhe. Haya. إن ترتيب سماه. Inni tartiiba ol tokkoffaa dhaqu akkasi kun namni kun beektanii bolola jechuu. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم، باب قول النبي باب jecha rasuulaatti dubbanna. للأنصار. Ansaaraa waan jedhe rasuulli. اصبروا. Obsaa jedhe, obsaa, isbiruu, obsaa. حتى تلقوني على الحوض. Haga naanniga irra na dhuftanitti yoo miidhamtanillee obsaa jedhee dhaameef, du'a irra dhaameefi beek isin ni miidhamtanillee haga hawdii irratti kayran حتى kathiira. تلقوني. Haga na qunnamtanitti duutanii haga hawdii irra na dhuftanii على obsaa. الحوض. Hawdii irratti, naanniga irratti, inna a'xaynaaka kawthar, kawthari irra haga natti qunnamtanii jee rabbi. عن أسيد بن حضير رضي الله عنه. Useyd ibn Hudeyri irraa si odeessa, rabbi sarraa haa jaalatu. أن رجلا من الأنصار. أن رجلا gurbaan tokko من الأنصار ansaara irraa. قال. قال ni jedhe. ستلقون بعدي. قال يا رسول الله. قال ni jedhe yaa rasuulallah, yaa ergamaa rabbii jedheen gurbaan tokko warra ansaaraati itti dhaqe. ألا تستعملني؟ Alaa tastacmiluni, angoo naa kenn jeen. Angoon beektanii miloo ilaal angoo fedhaa beekaa ilmi namaa angoo naa kenn jedhe, angoo naan kennitu. كما استعملت فلانا. Akkuma ebaluu angoo kennite, angoo tana nabi aadamuu angoma tanaaf jannata keessaa bahe, waan ajaa'iba. Angoo fedha namni kun, angoo naan kennitu jedheen akka ebaluun. Aya tabarte jedhe nama keessatti. قال. Qaala ni jedhe. ستلقون بعدي. Satalqawna ba'dii, qunnamuuf teettanii jedhe baadii eega kiyya. أثرة. Walirra filuu, asirratti walirra filuu, silaa nama haqa qabu dhiisanii wal filuu, gareen takka wal uumte nama haqa dhooggattee wal filuu arguuf teettanii. فاصبروا. Obsaa jedhee warra ammoo ansaaraatiin obsaa jedheeni. حتى تلقوني على الحوض. Hattaa talqawni haga hawdii irra naanniga irratti kawsarii irra na qunnamtanii obsaa jedheen yoo miidhamtanillee obsaa jedheeni warra maddi makka warra ansaaraa kanaa dhahame. وفي رواية عن أنس. Riwaayaa takka keessa tanasiin irraa. وموضعكم الحوض. Baalamni keessan. وموعدكم الحوض. Mawcidukum baalamni keessan hawdii irraa obsaa jedheen obsaa gaa hawdii irra wal geennu. باب قول الله. Baaba qawlillaahi ta'aalaa baaba jecha rabbi olaanee itti dubbanna. ويؤثرون على أنفسهم. Laal warri madiinaa kun itti warra ansaaraa ta'e obsaa jedhe booda arguuf teettanii. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. ويؤثرون على أنفسهم. Warrini ansaaraa kun lubbuu fi irra lubbuu isaanii filatanii nama filatan jechuudha. Ila yoo nama filatte rabbiin uf dabarsuu qabda obboleessa kan kee. ولو كان بهم بهم خصاصة. خصاصة. Haaluma beelti jabduun illee isaanii jirtu beela jabduutu qaban beela ofii ofirra dabarsanii obboleessa ofii filatan. Rabbi akkasitti dubbate warra ansaaraatiif dubbate beektanallee. عن أبي هريرة رضي الله عنه. Rabbi sarraa jaalatu. أن رجلا. Anna rajulan gurbaan tokko. أتى النبي. اللهم صل على محمد وسلم. أتى النبي ergamaa rabbi itti dhufe. فبعثه. فبعث. فبعث إلى نسائه. Gurbaa tokko arrakkoo qaba jedhee beela dhufee itti himate. Sila nama dura jiru waa himataniimi. Amma yoo namni wayii dhufe asuma dhufee nama teessoo kanarra taaru rakkoo kana qaba jedhee himataami. Nama kana mara hin himatu bee. Dhufee an beela qaba rakkoo harkaana qaba jedhee himate rasuulatti. فبعث إلى نسائه. Rasuulillee maal godhare? Gara dubartoota isaa erge. Beela'ee miree abbaa hureeraayyuu ta'uun dhabu yoo. فقلنا. Amma dubartii 9 yookaan 11 inni an beela qabaa cinqii qabaa jedhee rasuula himatee jennaani hundattuu erge. Mana dubartoota isaatti erge rasuulli alayhi salaatu mee gurbaa kana nyaata kennaafi jedhee. فقلنا. Hundi isaaniituu ni jedhan. ما معنا. Mana keenya homaan jiruu jedhan rasuula rabbiitii beek. ما معنا إلا الماء. Nu walii wamaan jiran bishaan malee jedhan. Laal salgan kun 11 kun bishaan calla mana rasuulaa jira. فقال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Mana isaati waa itti ergee waan keessummeessuu dhabee ganda salganuu dubartoota 9 yookaan 11 ergee hundinuu bishaan malee mana keenya waan jiran bishaan callaa kan way bishaan mixxaa lagumaa waraabbatanii biree bishaan malee homaa mana keenya hin jiru jedhanii. من يضمه. Eenyutu finnaa maxxansa keessummaa kana jedhe rakkate waliin mana waa itti kennu dhabe. أو يضيف هذا. Eenyutu yookiin keessummeessaa jedhe atadha osoo mana kan keetii waa dhabne jedhanii si biraa bultii ijaartiin bishaan callaan mana jiraate. فقال رجل من الأنصار. Gurbaan ansaaraanii jedhee rasuulaan. أنا. Natu sii keessummeessaa jee keessummaa tante yaa rasuulallah natu fi sii maxxas natu sii keessummeessaa jee. فانطلق به. Ganda qabatee galeen keessummaa san keessummaa qabatee keessummaa rasuulaa. فانطلق به. Isaan deemee jedhe keessummicha kanaan. إلى امرأته. Garuma jaartii teetii ittiin galattame yoo keessummaa qabaate gara jaartii isaati ittiin galate innillee. فقال. Faqaala ni jedheen. أكرمي ضيف رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Itti himuu qabda beektaa keessummaa kiyyaan galadhee hoo jedhe namni kun beektani wanna jechuudha keessummaa rasuulaa kana kabaji jedheen laal yoo waa keessa imaanni jiraate ni keessummeessitii bire keessummaa rasuulaa kana rasuula na kenne jechuu isaati beek an ufiin hin galleeni keessummaa kana keessummaa rasuulaati isan naa keessummeessi jedhe abbo keessummeessi kabaji jedheen faqaalatti ni jette. ما عندنا. Womaa nu bira hin jiran jetteen isiin illee womaa hin qabdu waan ajaa'iba. إلا قوت صبياني. Nyaata ijoollee xixiqqoo malee jette amma akka guddaa ilmaan xixiqqoon beela dandeetti isaanii waa kennuu qabu gurguddaan beelallee dabarsuu danda'a amma fakkeenyaaf warri Naayiroobii kanatti yoo ta'e gara warri magaalaa warri gariin beektanii laaqanaayyuu kagalee nyaanne jira maal jennaan ilmaanuma haa kennitu yee irraa mataa marfata jaarsi waan ijoollee nyaattu malee hin qabnu jette mana. فقال Faqaala ni jedheen innillee. هيئي طعامك. Waan gootu jedheen laftee halkanii nyaata kee dhiyeessi jedheen qopheessi jedheen. هيئي Qopheessi. طعامك. Nyaata kee qopheessi jedheen kam ijoollee san. Naam. وأصبحي. Shid yookaan ibsi jedheen. Ifaa halkan waa ibsa. سراجك. Ifaa kan kee ibsi jedheen halkan waa ibsatan malee yoo nyaata dukkanaa hin dukkanaamanni. Ifaa kee ibsi nyaata qopheessi jalatti nyaanni gisee ifaa kan qopheessanii qanii yoo nyaata ifaan jiranii miree nyaata qopheessi ifaa ibsi jedheen. ونومي صبيانك. Ijoollee tantee raffis jedhee sossobii akka itti raffistuun beektii yoo nyaataafillee bootte ijoolleen ilmaan kan kee raffisi jedheen. إذا أرادوا عشاء. Yoo hirbaata nyaachoo isaan fedhani. إذا أرادوا عشاء. Yoo isaan hirbaata nyaachoo fedhan raffis jedheen sossobii. Mee tooftaa ajaa'ibaa laala. فهيأت طعامها. Tole jettee nyaata qopheessitam. وأصبحت سراجها. Ifaallee ni ibsite. Nin argaa miree lafti dukkana keessummaa argu jira. Fiddee bira keettee ifaa ibsitee argu jira keessummichillee. ونومت صبيانها. Ijoolleellee akkuma inni jedheen sossobdee raffiste. Ijoollee xiqqasho sossobdee yoo isiin bobboosuuf taate sossobdee raffisteeni. ثم قامت. Eeganaa laal tooftaa ajaa'ibaa qaamati kaatee dhaabbatte jedhe. كأنها تصلح سراجها. Amma ifaa kan akka waan tottolchanii godhanii akka durii kunoo wanna xiqqattiin takka kurraaza akka itti tolchan yookiin faanosa fa'a kurraaza fa'a akka waan tottolchituu goote amma kaatee qaqqabde. Amma isiin maal godhaa tooftaa? كأنها تصلح. Akka waan ifaa kana tolchituu itti micciirtuu kan goggoote. سراجها. Ifaa isii. فأطفأته. Isiin akka waan tolchii gootee dhaamsite amma. Jim goote. فأطفأته. Ifaa san dhaamsite. Tooftaa ajaa'ibaa laal. وجعلا. Ni seenan bira taa'anii keessummaa bira. يريانه. Isa agarsiisu seenan keessummaa maal jedhaniiti? Afaan akka hogan. أنهما يأكلان. Amma bira jiranii miree keessummaa bira. Lafti dukkanaa miree. Qopheessanii ka'anii ammoo isaan afaan akkana godhan duwwaa. Inni hoo beela qabaa miree. Warri nyaataa jiraatti fakkaata inni. Isaanillee afaan duwwaa yoo godha halkan amma lafti dukkanaami yoo afaan kan kee duwwaa camcam goote keessumichillee maassee nyaachuu jiran jedhe. Jarri lechuu tooftaa ajaa'ibaa dhooftee afaan camcam gatan dukkanaan bira ta'anii. Keessummichi akka ajaa'ibaa nyaatee asiin gaatee fabaataanii bulan jarri lameen. طاويين. Garaa ofii maranii bulan warri lamaan. Ammoo rabbiin isaanii argaa jira beek. Isaan afaan camcam gatanii inni achi nyaataa keessummeechi warra warra ajaa'ibaa dhufnee jedha warri manaayyuu waan ka ijoollee malee qabu camcam gatan afaan bira ta'anii. فلما أصبح. Garii nyaataa nama dhoffataami. Nyaata hodhanu warra manaa yoo jedhe nyaata qabatee keeti oliin dheessaami namni gariin. Isaan ammoo keessummaa nyaachisuuf camcam gatan afaan dukkanaan. Inni ammoo ofirraa nyaate ka ajaa'iba quufee bulle naam. فلما أصبح. فلما أصبح ويتم كان مسينه. غدا إلى رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. كما رسولا كان فتمر علمي في ديماني رسول برا حفني. كما رسولا في قربان أبام. فقال نجد. ضحك الله ليلة. وان جد ربي دا آيات بوسه. ضحك الله ليلة. إذا ربي نكوف في جد أجايب. توفتا أجايب سنرجع. أو عجب من فاعلكما. دلقا كي سلمين ندين كسيفته يا ربي. Maal godhan ifaa ibsi akkana godhi. فأنزل الله عز وجل. Sababaa jara rabbiin sababaa jara lamaaniitiif buuse Qur'aan. Maal jedhee buuse? ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. لا لا تدكنان اللي ربك تأرجلان. ويؤثرون على أنفسهم لبوا ونساني إر فلتني جدي ويؤثرون على أنفسهم بهم خصاصة. حال ما بيلتجاب دون إساني جرتوت هل كان جنب قتني إلى المه أما كوياك أم ربي صدرك وركنا كقول أوسما بيلتجاب دون إساني جرتوت. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم. أي ور أنصار كن اللي بيك قول النبي رسولات دب الناجد. اقبلوا من حسنهم. إن نامت رسول اقبلوا الراق بلا من حسنهم ور تولا كي وان غاري دلقي ور أنصارا كان الراق بلا جده الراق بلا غاري إسان دلقا. وتجاوزوا. إر دربا في. عن موسنهم. إيه ور دوغونغورو إساني ور مجوجات إر دربا في ور بدي ور همتو دلق إر دربا في جي ور كنا ور أنصارا كنا ور غاري دلق غاري إساني الراق بلا مجوجا إساني إر دربا في جي. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال. قال نجد. مر أبو بكر. مر ندرب ججودا أبا بكر ندرب. وعباس. عباس اللي. رضي الله عنهما. ربي سلمين الرهاجالتي برد ما تقفن. بمجلس. تيسو تكبر دبر رفاني أبا بكر في عباس بن أبي طالب عبد المطلب. بمجلس من المجالس. بكا تيسو راتا تكبر دبراني جاء رفاني. من المجالس الأنصار. ور أنصارات ولين تتا. ور أنصارا كوباتتا أما اتلوفت جري لمان إيه فين؟ أبا بكر في عباس بن عبد المطلب. وهم يبكون. ولد دچاني بوان. سيدا ديرو مالتو تقال. ور أنصارا كان بويا. فقال نجري. ما يبكيكم. فقال أبا بكر فقال مال جري. فقال نجري مال يا أنصار مال تسم بوچي سما بوتن جري. قالوا نجرني. ذكرنا. نيادا نجرني. ذكرنا مجلس النبي. اللهم صل على محمد وسلم. رسول الله من قال جنان بكي سولي انت انسان ارغني بوان تاني لبني سب كيسا. إسا يادتني بوا ولد دچاني رسول الله ما ايس جرا يو دي بمن امني غباي دنداوي تيسو رسولا كان كوسولي انتن يادني بو الراجع منا نورا كتا. فدخل على النبي صلى الله عليه وسلم. اما دبين ترفتشيفتي ابا بكر الرسول حسين كنوا امني بو اجر جري وري انصارا. فأخبره بذلك. وري أنصارا كنوا يادو كان كي بكاتي تيتو ولينتين يادني بو الرجاء رنيجر رسولين دون ينجرا به اسمه برادة بني. نعم. قال نجري. فخرج النبي. اللهم صل على محمد وسلم. رسول الله اتباي. وقد عصبه. حاله هدتي على رأسه. متى ساهدتي رسول الله يودي بمن متى جتا به آية. حاشية برد. قارو همسولا اساتي متى هدتي اتقبل كنوا أنصاري ولد دچاني بواراني سيادتني جنة. قال نجد. فصعد المنبر. منبر أولباي منبر كوري. ولم يسعده بعد ذلك اليوم. إيغا رسولي منبر تنباني ندو اتشين بوت. ولم يسعده. إنباني جدي منبرت. بعد ذلك اليوم. إيغا قويا سنيتي منبرت تنباني أمتي رسولي منبر كوري تقاف سنيت. فحمد الله. ربي فارسي. وأثنى عليه. فاروسا ربي رد الدبسي. ثم قال. إيغا ناني جدي. أوصيكم بالأنصار. ور أنصارا كان سنيد آما جدين. سنيد آما ور أنصارا. نرى فتا. فإنهم كرشي. فإنهم كرشي جدلال. إسان أمو غراچا كيا جدين. بتانا كيا جچو. بتانا جچون غرغارو كيا. كرشي جچون غراچا كيا إسان جد. غراچا كم أباتي كان ماتي متي غراچا كان كيتي كيتوما. إسان أمو غرغار كي غراچا كيا جد. غراچا كي كم أباتي بيك. أبا ما ديبا مالي وعيبتي. وعيبتي أما اللي بورساكي جچون كوبتي كيا جد. بورساكي أنصار خنان تقنا. أنصارن غراچا كيا اللي بورساكي مانان غراچا جچو غراچا جچون بيتانا غرغارو كي. وقد قضوا. عيبتي بورساكي جچون كوبتي كي هلنيو كي جي ورغوي. Naqa naam. وقد قضوا. Dhugaa isaan raawwataniiranii jedhe, fixatan waan ufii, waan isaa irra jiru fixatan jedhe. الذي عليهم. Waan isaa irra jiru fixatan, seefiin isaanii dhiiga dhangalaate, rasuula tissan, isa gargaaran, isa qubsiisan. وبقي. Ni hafe isaaniif jedhee, isaanii hafeera, jaannata malee waa hamne jedhee. وبقي الذي لهم. Wanni isaaniif ta'e hafeera. Maaltu hafe? Jaannata callaa seenuu hafee jedhee. Isaan kobxii kiyya, isaan gargaaruu kiyya, isaan karashii kiyya, isaan ammoo eebatii kiyya jechuun isaan garaacha kiyya, isaan garaacha kiyyaa fi hallanyaa kiyya jedhee, nama biraatii miti. فاقبلوا. Irraa qeebalaa jedhee ansaara kana. من حسنهم. Gaarii dalagaa isaanii irraa qeebalaa. وتجاوزوا. Irra darbaa fi. عن مسيئهم. Dogoggoroo isaanii, warra mucucaatee waa badii wayii dalagee, irra darbaa fi hin qabinaa jedhe ansaara kana. Maal jedhe? Boorsaa kiyya yookaan kopxii kiyya jechuun halla kopxii kiyya, kopxii jechuun ka kophaa kiyya jechuun, ka nama biraatii miti. Wannaan fakkeenyaaf baaggii kan kee keessa, baaggiin keetumaa misimatu keessa kaateera, garaachillee keennuuti, garaachillee keetum ila akkasi fudhate. Garaacha jechuun maal jechuun? Bixaanaa kiyya, eeybatii jechuun boorsaa kiyya jechuun hallanyoo kiyya, isaan kopxii kan kophaan baadhee jedhee. Osoo ansaarri laga, osoo uummanni laga biraa seenee ansaarri ammoo laga biraa seenan, laga ansaaraa seenan jenne, osoo hijiraan jiraatuu dhabaattee ansaara kana himadhan jenne, isaan bixaanaa kiyya, isaan hallanya kopxii kiyyaa jedhee rasuulli alayhi salaatu. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال. قال ni jedhe. خرج رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم، نعم. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulli ni ba'e. وعليه ملحفة. Huccuu ufiin darbatantu ufin darbatantu irra jiraa jedhe. Milhafa jechuun ufiin maratani. Naam. متعطفا. Naam. متعطفا. Darbata haala ta'een, hamsoo lafa akkamitti darbatan? Akkana faxooratanii akkana darbatanii, darbata haala ta'een. متعطفا بها. Isiisan darbata haala ta'eeni, faxoorrata akkana akkana darbate aya. على منكبيه. Ceekuu isaa lameen irratti. وعليه عصبات. Imaamaa takka irra jira, imaamaa ofirraa qaba. تسماء. Xurooytuu tataate, xurii qabdi, isimaan mataa hidhateera. Naam. حتى جلس على المنبر. Haga minbara irra taa'utti, minbara irra taa'e, imaamaa xurooftu illee فحمد uffattee. الله وأثنى عليه. فحمد الله rabbi faas وأثنى عليه, faaruu irra deddeebise, xurii qabde. Wanna waa diddibatu mataa kee, waalaikum salaam, waa diddibataa mi rasuulli wanni kun akkam godha? Akka fedhillee wanti ima xuraa beekta, wanni mataa hidhatan kun yoo rifeensa kan kee kana waa akka dhadhaafa ibsataa wanni jettuu maal godha? Ima xureessa. Naam, rasuulli mataa kana waa dibatuu jaalata. Naam. فحمد الله وأثنى عليه. فحمد الله rabbi faarse, وأثنى عليه, faaruu isarra deddeebise. ثم قال. Eeganaa ni jedhe. أما بعد. بعد البسملة والحمدلة والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد, eega waan dubbanneeti jedhe. أيها الناس. Yaa ilma namaa jedhe. فإن الناس. Ilmi namaa jedhe. يكثرون. Ni heddummaatanii jedhe. Ilmi namaa ni heddummaataa jedhe, ni baay'ataa jedhe. وتقل الأنصار. Ansaarri tun ni xiqqaattii jedhe. Sababiin xiqqaattuun maali? Warra lolutu heddummaatama, warra lola dhiisee taa'u ee isaan maali? Seefii waa lafa kaaniire, warri hin lola rasuula irraa ittisuuf lolanii, ansaarri ni xiqqaattii jedhe. حتى يكونوا. Hamma ta'anitti. كالملح في الطعام. Akka sooqiddi nyaata keessa laal, amma sooqidda nyaatuma guddaa kana sooqidda xiqqootu waa mi'eessaami, xiqqeenya irraa akka sooqiddi nyaata keessatti ni ta'anii jee xiqqaatanii. Nyaata akka fakkeenyaaf nyaata yoo distii tokko affeelanii, ruuza yoo waan fedhellee itoo distii tokko affeelanii kiiloo tokko lama itti buusanii sooqiddi hagas takka ta'anii jee. Isin faayidii qabdi malee haga xiqqaatanii hagas ta'anii jee, akka sooqiddii nyaata keessatti ta'u. فمن ولي منكم Namni moohe jedhe isin irraa, namni aangoo argate, amrii takka aangoo takka namni argate jedhe. يضر فيه أحدا. Namni aangoo argate yookiin si miidhuu danda'ami, aangoo argannaan beeki si miidhuullee danda'a, si fayyaduullee danda'a. Aangoon akkasii beeki, namni aangoo argate, amrii takka argate irraa يضر فيه أحدا. Ka achi keessan nama tokko miidhu, aangoo argannaan waa lama beeki: kafeete miidhuu dandeetta, kafeete fayyaduu dandeetta. أو ينفعه. Yookiin naa ka fayyaduu dandee jee, nama aangoo qabaannaan namallee ni fayyaddaa beeki. فليقبل من حسنهم. فليقبل haa qeebaluu من حسنهم gaarii dalagaa warra ansaaraa irraa haa qeebaluu jedhu itti cuftanittani jedhan. ويتجاوز. ويتجاوز haa irra dabruu jedhu. عن مسيئهم. عن مسيئهم hamtu dalagaa isaa mucucaa isaanii irra haa darbuu jedhu. باب مناقب يوم من سعد. الأيام، نعم. باب مناقب سعد معاذ. Sadarkaa Saadi Mu'aazii dubbannaa jedhe, Saadi ibn رضي Mu'aazii. الله عنه. Saadi ibn Mu'aazii kana maaliin beektan? Du'a isaatiif maaltu sosso'e? Arshi du'uma isaatiif laali. فما بكت السماء والأرض jedhaami Rabbi Quraan keessatti. Samiin illee adaa namaa boossi jechoo, namni du'e nama boossuuf qaba. Saadi ibn Mu'aazii dubbannaa jedhe, sadarkaa isaa. عن جابر رضي الله عنه قال: قال isin jedhe: سمعت النبي اللهم صل على محمد وسلم. سمعت النبي ergamaa Rabbii dhagaye. يقول: Ka jedhu dhagaye. اهتز العرش. Sireen rahmaanii ni socho'ee jedhe. Arshu laal, sireen rahmaanii ni socho'e. بموت سعد بن معاذ. Maal jedhame? اهتز العرش. Sireen ni socho'ee jedhe. لموت سعد بن معاذ. Du'a Sa'ad ibn Mu'aaziitiif laal, sadarkaa haga inni qabu sireen rahmaanii sochoote. Rabbii warra sadarkaa kenneef asirrattu. Kanaaf Sa'ad ibn Mu'aaz qabriin akkana wali qabdee jiran, isuma arshiin sochooteef tun lip itti goote jedhan akkanatti. Subhaanallah jee Rasuulli, hin arge gizee laadiin tun akkana waliin maxxanse. Eega cinqammaan Sa'ad ibn Mu'aaz ka arshiin Rabbi akkas sochootee fi cinqaa qabrii jalaa hin baane eenyu baadhiiroo maali akkas hiikkaatti godhan? Gariin jaalattee ofii maxxansitee, amma ilmoo takka lafaa fuudhan haatee akkam ufi goote, ufi akkana gootiimi. Nama jaalatan tokko illee beektanii yoo reebbatanii, Raayyaa Abbaa Machaatitu gaaf tokko biyya keenya kan dhaqeeti harka qamadiif garbuu haamanii ufi qabannanii ajjeesuu gaanii jedhe. Isa jaalatee namni gurguddaan kun akkana ufitti walii qabatee akkana reebbataami na ajjeesuu gaanii jedhe. Maaf ufi qabeenni silaa? Barkaraara akka jajjaba kana. Jaalatee warra garbuu haamu, qamadii haamu harka jajjabaatu jiraami. Raayyaa dhufee jenna akkana ufi qaban ukkaamsanii na ajjeesuu gaanii jedhe. Akkasuma kanaaf jaalattee.